Oromiyaa hojjeraadhaa baga nagaa jiraatte jedha nagaumaa atta bulte jedheetuma nagaa si gaafatuu fi nagaan taa'e bakka hin gali jedhee qalbiin na yaaddeetti hojiirra jirtana fakkaattaa gasu bilbilillee naan deebifnee mee hojiirra yoo jiraatte nagaan naa oolii sila sagalee kan kee dhaga'uu barbaadeeti ishii nagaan naa oolii. Video kana laayikii bichaa go'a nama baay'ee akka bira ga'uuf laayikii bichaa dhugaa laayikii bichaa har'a bichaa isin kadha dhugaa rabbi laayikii bichaa dhugaa nama baay'ee bira haa ga'u. Barreeffamni kun maal arguu jirtani tarii viidiyoo keessatti argamu dhiisuu danda'a barreeffamni kun baga qalee anis qaluufan jira eeleen gubattu malee nama hin gubduu jedha barreeffamni kun. Barreeffamni kun tarii viidiyoo keessatti argamu dhiisuu danda'a. Yoo isinitti argamu dhiise siifuu haadha shanii ijoollee shan kan qabdu sana ishee jalallee ilaaluu dandeessanii tokkommoo mucaan Mustafaa jedhamu sunis hojjetee jira. Isaan jala deemaa ilaalaa jechuudha. Yoo tarii viidiyoo kana keessatti mul'achuu baate sagaleen amma geessan sagalee mucaan haadha isaa ajjeese sana haadhatu mucittii kanaaf sagalee qabee jira. Mucaa ishee kana dubbisuuf jetteetu hojii sitti baay'ate fakkaata nagaan naa ture jette sagalee ishee umaati intalli illee sagalee keessa umaati otoo yeroo sana silkii sirraa kaaseera ta'e jette gaabbuu jirti. Dhugaa rabbii kan ta'e takka ta'ee jira. Harmeen intala kanaa yookaas harmeen obboleettii keenya kanaa addunyaa kanarra darbanii jiranii garuu mucaan irra barreeffama akkatti barreesse kuni baga qalee anillee qaluufan jiraa jedhe gana haadha fi qaluuf jira kunillee yoo isin dhugaa rabbii isiniin jedha gurbaan eeggadda haasaa ajjeese kuni mana hi'aa taa'eetu daabboo isaa biddeensa akka barbaadetti nyaachuu jira. Isa bakka argitan hin qabdan an dhuguma rabbii isiniin jedha viidiyoo kana laayikii waa namoota baay'ee bira haa ga'u. Gurbaa eeggadda haasaa ajjeese mana hi'aa taa'e iddootti qabdan abdanii ookee harka isaa mangistii yookaas seeratti laattatee jira. Gurbaa amma anillee qaluuf jira jee kana yoo isin qabdanii tokkoo harka isaa tokkoo ni bar morma isaa irraan kuttu bar yoo isin tokkoon isa hin cirre isin nama miti dhugaa rabbi isiniin jedha. Mucaan kun tiktookii isaallee as baasanii jiranii mucaan kun ka jiru biyyuma arabaati natti fakkaata biyyuma arabaa waan jirudha. Yoo isin mucaa kana qabdanii ittiin taphanne ofumaa harmee haadha jettanii kaduuteef boossan. Barreeffama mucaan kun barreesse namoota gurguddaa irraa dubbachuu jira. Wanti kun yoo isin as baatanii gurbittiin kun akiit biyya arabaa jirti. Yoo kana qabdaniituma qubasaa harkasaa tokkoon bakka meeqatti akka billiitii lukkuutti bakka 24 miti bakka 800tti yoo isin hin baafne dhugaa rabbii isiniin jedha namummaa hin qabdan kadu'eef hin boo'ina. Kaduute amma harmee mucayyoo kanaa baafattee jirti duute akkatti ajjeese gurbaa uumatu beeka akkamitti akka qalee gurbaa uumatu beeka kunillee deebi'ee aniyyuu ganaa qaluuf jiraa'e. Sila qoy bara akkamii keessa jira maal taatani? Haadha qaluutu faashinii ta'e moo akkam? An dhugaa rabbii barreeffamni mucaa kana namoota hedduu onnee cabsee jira. Mucayyoo Dubaay jirtu ammallee kan irra deebi'ee dubbachuu barbaadu rabbi obsa isheef haa kennu. Garuu namni akka ishee gubate hin jiru. Dhugaa rabbi mucittiin ammayyuu jabina qabdi. Kaas baatee viidiyoo hojjettee yookaas immoo laayivii irratti as baatu jabina qabdi. Dhugaa rabbi jabina qabdi sirriitti ammayyuu rabbi jabina isheef haa kennu. Garuu wanti kun akka babal'atuuf ammallee anillee galee haadha koo akkas godha jedhee gaafa namni si jalatti barreessu eeleen gubattu malee nama gubduu jedhe bar. Kana jechuun yookaan qarshii itti kenneera yookaan waa tokko bakka. Fakkeenyaaf amma nuti shamarri biyya arabaa kuni waa hedduu gubannee maatii keenyaaf waa hedduu goonee jirra. Dhugaa rabbi nama baay'eetu maatii isaaf jecha umurii isaa biyya arabaatti fixee na'umta ani beeku.
waggaa 12 biyya Arabaa kana taa'e maatii isaatti qarshii caraccaratee fixe maatiin jalaa fixanii biyya Arabaa amma Dubaayitti deemte hojjetachuu jirti. Maatii ishee obbolaa isheef jecha. Ijoolleen shamarranii wanti fe'illee yoo ta'e tarkaanfii maatii isaa irratti hin fudhatan. Garuu ijoolleen dhiiraa waanuma xiqqoof jettanii waanuma bakka hin jiraa miire kuni amma amma gana haadha isaa ajjeesa baga ka jedhu baga qalanillee qaluuf jira ka jedhu kuni mee bor obboleessi kee haadha kee akkas gochuuf jira maal jettanii teessanii? Amma fuudhanii tiktookii isaasii faca'uuf jirtan akkamitti daqiiqaa shanjaatti akkamitti qabuu dadhabdanii abar tiktookii isaa beektu bakka inni jiraatu beektu biyyuma Arabaati tiktookii isaa jala seenee ilaaleeraan Mustafaa illee fidee jira tiktookii isaa akkamitti qabuu dadhabdanii abar yeroo kaanoo gandummaatiin Arsii Harargee jettanii muka walii dhiibaa ooltani barbaree waliin naqaa ooltani gurbaa anillee eeleen gubattu malee nama hin gubdu anillee ganaa galee haadha kiyya qalaa. Nama jedhe akkamitti sa'aatii matakka keessanii abar dhugaa rabbi akkamittiin inde sa'aatii tokko himaaf kadu'eef maaliif boossu amma haadha mucayyoo kana ka'een gadda duute isheef sagalee ta'uu jirtani obbaafatte isheen sagaleen ta'inaafi kan amma barreesse kana maa qabdanii kukkunne abar dhugaa rabbi yoo ati waa'ee haadhaatti soo namni tokko namumti garaa jabaatu tokko qaxaqqatee lafa ishee kaa'e ka biraan immoo fi akkasiin goonju amma gurbaan kun eengadda haadha ofii ajjeese biddeen mangistii nyaachaa jira kunillee nan qataa'e maaliif beeka ka seera biyya keenyaa beeka seera biyya keenyaati nama ajjeefte deemte biddeen nyaattame namni si ajjeesu hin jiru biddeen mangistiitti nyaatta osoo biyya Arabaa kanaati yeroo morma sirraa darbanii ture. Ani kana miti bar kan ajaa'ibu warra ajjeesu miti bar ka himatee aniyyuu ganaa akkas godha haadha kiyya ka jedhu maateessan ilaaltanii abar. Osoo gandummaa ta'etu Arsiitti tuqame Wallootti tuqame Harargeetti tuqame gaafa jettan daqiiqa keetti as fiddanii laayivii irratti dhiiga wal facaasaa ooltani ka harmee kiyya galee qala jedhamu akkamitti keessani qoy harmee keeti bar. Gaafa amma gurbaan kun eengadda harmee isaa ajjeese kunillee dhalaan ajjeesa jedhe borumma obboleessa keetu deebi'ee harmee kee ajjeesa bakka faashinii godhatan ka faashinii bar tokko jedhanii lama jechuu jiran ijoolleen dhiiraa kanaaf osoo isheen dursa haadha kee irratti tarkaanfii fudhatiin dursa isuma irratti tarkaanfii fudhachuu sii wayyu akkamitti garaa jabaate barreeffama akkamitti barreessaa baran gurbaan kun. Ka'een gaddaa ishii sammuu isaa sirrii miti jettanii iyyuu baay'een keessan sammuun likkii miti faa ka jiru jira iyyuu bara sammuun likkii miti. Haati mucayyoof sagalee ishee qabdee sagalee ishee ilaalame sagaleen ishee sagalee boo'ichaati bara sagalee yaaddooti bara. Gurbaa doorsiseera bara yookaas ajjeesa jedhe. Intallee gadda maal jette harmee kiyya doorsisaa ture garuu immoo galgala homaa naan godhatte nyaata geessuu fi agtee achitti kukkutee ishee kaa'ette. Ijoollee dhiiraa akka harmeen keenya garaan ulaafan isaan garaa laafaaf hin jiran. Maaliif warri kaan immoo iiftanii gaafa inni kun dhufee garaa jabaatee koomentii barreesse maal gochuuf asii koomentii mataa isii facooftanii gurbaan kun akkas jedhee miti qabii qaxaqqaxii garra facaasaa dhugaa rabbi. Maal siniif godha maal sin fayyada? Borullee obboleessi kee akkasuma jedha haadha keeti. Maaliif waan sun faashinii waan ta'eef amma jireenyi wadda dheeraa baqa karaa deemee biddeen mangistii nyaatu barbaaddata baqa. Maaliif milikkita waan akka irratti agarsiifne kaa isin warri iyyaa ooltan miidiyaarra. Dhugaa rabbi haadha eengadda duuteef maal saabboonya. Koomentii har'aa dhugaa rabbi lapheen kiyya lamatti na cabina onnee kiyya na fanaddee. Harka maaliin barreessee anillee ganaa galee qala. Eelee yoo gubatte malee maaltu si gube? Maaltu si gube gubadhu dhugaa rabbi bakka yaaddeen siin gahiini. Rabbi si haankaaksu dhugaa rabbi. Warri haadha keessan ajjeesuuf akkanatti karoorfattan kun rabbi si na haankaaksu. Bakkuma yaaddeen isin hin gahiin dhugaa rabbi haankaakaa isin. Hamma haati keessaniif abbaan keessan nyaatan hin nyaatiin isin immoo karaattafa baagala wallaala kaafuudha wallaala dhugaa rabbi guyyaa halkan isinitti haa ta'u. Akkamitti haadha kee abbaa keetti du'a karoorfatta dhugaa rabbi. Rabbi of sinaa wallaashisu dhugaa rabbi.
albee maatii keessanii qopheessan rabbi isiniif haa godhu. Albee galee haadha kiyya qalattu kana rabbumaan siif haa godhu dhugaa rabbi. Rabbi si bira hin dabarsin siin sokkiin sumaaf haa ta'u. Harka maaliin akkatti barreessa? Eeleen gubattu malee nama maaltu si gube? Isheenuu baatii sagal garaatti si baattee udaan kee albaatii kee hooqisa kee hamba kana si guddifte maaltu si gube? Yoo gifate maatiin qarshii namarraa nyaatan malee lubbuu nama baasani. Mee haga har'aatti nama ijoollee isaa ajjeese jedhamu nama muraasa ageenya. Garuu haadha ajjeesuun kun waggaa 3 ol erga faashinii ta'e. Yaadattu yoo ta'e waggaa 3 ol faashinii kata'aa ofe kun. Kuni hundi immoo otoo nama tokko irratti tarkaanfii ajaa'ibaa fudhattee namni takka haadha ishee ol jettee ilaaltu akkasuma nagu jettee dhiifti. Gaafa namni tokko waa godhu mana seeraatti hin fiigina. Dhugaa rabbi gaafa namni tokko nama ajjeese yookaan haadha kee abbaa kee ajjeese mana seeraan geesse seeraan naafaa qabamu hin jedhina. Seeraan kasii qabamu biyya Arabaa kana keessa yoo ta'e malee biyya keenya keessatti nyaatee dhuga waan ta'eef homaa tokko rakkoo hin qabu. Kanaaf otoo inni achiin gahee lip gootee daqxee harkaan laatattu dhugaa rabbi hangaraafaa walii laafuu jira bara. Seeraan naa qaba seeraan si qabe amma gurbaan haadha isaa ajjeesu jaan galee haadha kiyya qalachaa jiru kana seeraan haa qabamu jechuun jiran. Seeraan maa qabsiistan maal sinii godha? Hin baakaa mana seeraatii baheetu waan jedhe sana godha. Habbo rabbi sinaa hankaaksu dhugaa rabbi ijoolleen jalaa ufaa jirtan kuni rabbumti sinaa hankaaksu dhugaa rabbi. Ijoollee dhiiraa ani dhugaa rabbi garaa isinii kutadhe. Akka malee obboleessa dhiiraa hin qabu tokkitee malee jee bu'aa ture baga rabbi obboleessa na uwwate. Dhugaa rabbi ani baay'ee takka bu'aa ture obboleessa tokkitee malee hin qabu. Viidiyoo kiyya namoonni ilaaltan ni beektan. Garuu baalegee akkasii baga rabbi obboleessa kiyya dafee ajjeese jedhaani bara. Ani obboleessa kiyya afurtu na helaa du'e baga du'ani dhugaa rabbi akkas taanaamu maal obbolummaan isaa yoo namatti hafe dhugaa rabbi maal namaa godhani harka maaltu haadha ofiiti akkanatti itti karoorfattaa jira bar anillee gana aqee akkas godha qaxaroo itti qabachaa jira bar yaa rabbi na baasi dhugaa rabbi innaa akkasii an dhugaa rabbi waan irraa ji'ee dubbadhu na wallaalee garuu gurbaan kun biyyuma Arabaa keessa waan jiru naaf fakkaata bakka inni jiru daddafaa akka inni qabamu godha.